Mee akkam ture dorgommiin har'aa, maaltu dhaga'ame? Dorgommiin baay'ee bareeda ture. Ani rabbiin galanni haa gahu, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliif, ji'a 3 dura maratoonii dhufe, maratoonii Londonii mo'adhee ture. Namni tokko maratoonii yoo dhufe, maratoonii yoo fiige, at least ji'a 1 irratti fudhata. Inni immoo maratoonii irratti qo'isii luka dhukkubsee ture. Saniif jecha ji'a 1 waa takka hojjedha. Trainingii ka hojjedhu eegale ji'a lamaanadha. Sanuyyuu ganaa suuta suuta hojjetaa ture. Wallaahi, haqa dubbachuuf, an 10,000 odoo warqee argadhe akka ammaasitti burumsee argadhe kanatti hin gammadu. Maaliif, maratoonii dhufee 10,000 meedaaliyaa argachuu, okay, waan jiru jedha. Gin achii dhufee as dubartiin 5,500 baran akka malee gaarii. Meedaaliyaa 5,500 irratti namni tokko maratoonii dhufanii 5,500 irra mo'achuun, an filadheeti miti, akkana dhaladhe, rabbiin naa kenne, alhamdulillah. Waan rabbi naa kenneef rabbii tokkicha galanni haa ga'u. It's very very beautiful. Wallahi, waan bareedu, baay'ee gammadeera. Just history dha kun. Yaa London maratoonii መጀመሪያ kiyya maratoonii tasa hin mo'adha ofii miti ka seena, laaluuf laaluuf seene, tokkoffaa bahee, hadha dammoo asitti 5,500 meedaaliyaa argachuun, odoo irratti hojjedhe akkam akka bakka guddaa bahu. Bara dhufu olompiikiidha, inshaallah sirritti hojjedhe irratti qophaayaa. Ummata koo baay'ee sin jaaladha, rabbiinis naa eegu. Egaa akkuma beekamu dorgommii jalqabaa irratti baay'ee hojjettee turte, dhumarrattidha kan kufte. Maaltu si mudate? Haga dubbachuuf, ganama fiigee ture 5,500, poweriin baay'ee na dhagamee ture. Gara galgalaa irratti akka malee ho'aa ture. Duuba fiigaa ture. Akka jiruu kiyya irratti intin hin jaaladhu, nama wal gaffa'u maal hin jaaladhu. Dhumarra baay'ee confidenceiin akkuma deemuun energyn na dhagamaa ture. Dura kabaabii duraa natti ulfaataa ture. Yoo 250 naafu hin deeme, deemeeti 100 yoo naafu move godhe, move yoo godhu iyyuu achiin anis oduma deemuyyuu gara line two deeme. Kun waan jiru dammoo atileetii hunduu, barreen gaddaallee dubartiillee, kun waan jiru, kun waan ispoortii ta'eef namni hunduyyuu defend godha positionii isaa. Intaloon maal goote, nattuma fiidde, hipii kiyyatiin harka isii achi na gaffaate. An dammoo air irra jira, inni kufe. Anyway, baga sunis takassate. Maaliif, yeroo tokko tokko beekta, wanna hojjetame, wanna yeroo sanitti ta'e, yoo mo'anne celebrate goona, nin gammanna. Yoo mo'atamne dammoo barumsa irraa baran. Anaaf dammoo barumsa guddaadha. Wanna tokko, wanna gadda nu dhagame tokko yoo liqimsine cimaa ta'aa deemna. An dammoo nan liqimseera. Inna dammoo waan biraa waan complain godhu hin qabu. Jiruu kiyya irratti challenge ni jaaladha. Addunyaa kanarratti yoo challenge of goone, yoo comfort zone, comfort zone maal jedhama Oromoffaa? Bakka mijataa. Cinqatii, waan cinqatii keessa, waan mijataa keessa yoo uf baafnee gara cinqatiitti uffinne, uf argaa deema. So rakkoon jiru ati young generation, ijoollee ammaa, batalay ijoolleen biyya keenyaa cinqatiin jaalatanii, kanaaf suusii adda keessatti dhokatan. Maaliif, yoo cannaquu deemanii caatii qaamanii ከዛ cinqatii san akka paracetamol jalaa dhossu. An dammoo taqaaraanii isaaniitti gara cinqatii deeme. Namni yoo cannaqame bakka guddaa argaa, eenyu akka ta'e of arga. So ani ka akkas goota jedhan barumsa akka isaanii ta'u barbaada. Wanni uf miidhe hin jiru, just challenge godhe. Isin hunduyyuu ijoolleen generationii lafaa dhuftan cinqatii jalaa dhokachuu odoon cinqatii gaffaa caatii maalii jalatti dhokatuu dhiiftanii, I don't care waa ati goote, leestiroo xaraddee, doktora taate, waan hojjettu irratti cinqatii keessa gali, uf hojjechiisa. Uf miidhe yoo hin cannaqamne immoo bakka guddaa gahuu hin dandeenyu.